Koraan isiniin ja'a. Waan nuti isa arrabsine san, wa rabbil kaaba, waan san ni hojjata. Sheekha tokko maqaa isaa odoo hin dhawiniitin waan takka isinii hima. Gaafa tokko maal jeeni beektaa? Sheekha guddaa namuma keenya warra asiiti bar. Gurbaa takkaan ija tuffiitiin hin laalee nii jee. Sababaa hogguutuu yeroo zuhrii jama'aan salaannee baanu. Inni tanuma lammada salaata. Sa namni kun maali jennaan, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, guyyaa ani qomuma tiyya keessattiin je'ee bar je'e. Guyyaa 8 wal jala salaatni zuhrii jama'aadhaan na dabaree je'e. Yeroon an nama daa'ii beekamaa guddaa tokko wajji agare footoo wajji ka'uudhaaf ani hin rakkadhu obboleessoo. Da'waa keessatti muuxannoo tee waan si mudate ani waan sana akka hin xuyne taniin fadhu maalii jennaanini diliidhaan naman tuffatin je'eetitti tana naa himeen siin ja'a. Jennaan waan inni godhe san, wa rabbil kaaba, ta duraanii amata eediimii ta ammaan tana ammuman sii dhufti jechuu. Hin barbaachisu jechuu obboleessa ifii kana jechuun. Akka waliin jenne, dallansuun sharriin waa cufaatu achi keessa jirti. Ilmi namaa yeroo dallane jaartii hiika, ilmaan isaa dhawa, dalayduu isaa dhawa, meeshaa isaa caccabsa jaalawwan kiyya ka islaamaa. Sheyxaanni ammas yeroo kam nu jabaa ni beeytanii? Yeroo shahwaatii fi yeroo dallansuu san humna akkaani nurratti qaba. Gaafa tokko Nabi Muusaa aleyhi salaam, qissaa tana kan Ibnul Jawziitu kitaaba isaa Talbiisu Ibliis keessatti fide. Xayyaballaahu tharaa. Waanuma takkaan isinii himuu fadhe an achi keessa. Nabi Muusaadhaan aleyhi salaam sheyxaanni maal je'een? Bakka saditti na eegi je'een. Sadeen san keessa ragaa khuxubaa teenya waliin deemtumaan isinii himuu fadhe. Yeroo aarte ofirraa na eegii je'een. Maaliif? Yeroo san dhugaa oduu agartuuti akka naman agarree, dhugaa odoo dhageessuu gurri kee hin qeebalu. Ana anaanina ana moo jaa hin agarre. Eenyu ati? Eenyu ati? Gatii maaf goota? Eenyu ani kanin gatii ifitti godhu? Dallansuu tana jalaa bahuudhaaf waan godhuu qabnuutu jira. Guddaan isaa, jaalawwan kiyya, dhukkubni cufaatuu akkuma jirutti dawaan isaa ni jirti. Dawaa isaa tana dheesine malee. Al isti'aadhatu billaahi azza wa jal. Allaahan jalla jalaaluh magantaa Allaaharra barbaaduudha. Wa immaa yanzighannaka shayxaanu nazghun fasta'iz billaah innahu samii'un aliim. Ta Fussilat san innahu huwa samii'ul aliim jettu. Shayxaanni yeroo waswaasa si darbu san, ta suuratul Fussilatii, haala nama gaarii dubbateetiti nama ati si miidhe kana yeroo ati isaaf irra dabaruuf kaatee shayxaanni waswaasummaa si dabaree si darbee hin dhiisiniif yeroo siin ja'u, Allaaharra tikfaminsa barbaadi. Allaahaan kadhaa tee san ni dhagaya, ammallee kadhaa tee san ni beekaa jechu. Innahu huwa samii'ul aliim jechuun. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jechuu qabna jechuu, jaalawwan kiyya ka islaamaa. Hadiisa bareedaa tokko nuuf haa himu. Wal hadiisu muttafaqun alayhi min hadiisi Sulaymaan ibn Suradin radiyallahu anhu qaal kuntu inda rasuulillaahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam. Aniin kun ergamaa Rabbii waliiniin tahee je'e salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi, haala dhiirtooleen lama wal arrabsaniin. Dhiira lamaatu achi bira ture, lamaanuu wal arrabsan. Ahaduhumaa, tokkoon isaan lameenii, qad ihmarra wajhuhu, fuulli isaa ni diimate aara keessa. Wantafakhat awdaajuhu, hiddoowwan isaatis ni iitooyte. Oduma Rasuulli jiruu bar sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam. Yeroo kana Rasuulli salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi, innii la'aalamu kalimatan law qaalaha, aniin kun dubbii takkaan beekaa je'e, odoo gurbaan aare kun dubbii san je'e waan qoma isaa keessatti agaru, dallansuu inni qoma isaa keessatti agaru tun irraa deemtii, jechi saniis yookaa dubbiin saniis a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim jechuudha je'e. Riwaayaa biraa keessatti, jaalawwan kiyya ka islaamaa, gurbaan kun gurbaa aare saniif ni hime, yaa namana, Rasuulli sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim je'ii je'een, wanni ati qoma keessatti if agartu tun sirraa deemtii jennaanini gurbaan maal je'een? Maraataa na seeteehii je'een. Maraataa na seeteeyii? Idhab je'een, deemi. Haafiz Ibn Hajar Al-Asqalaaniin xayyaba Allaahu tharaa Fatuhul Baarii keessatti yeroo ibsu maal je'e ni beeytanii? Gurbaan A'uuzu billaahi mina sheyxaani rajiim ja'ii je'ee yaada gaarii yaadeef kun kaan ammoo yaada gaarii irraa hin qeeballe gaa. Hin agartuu xarraqqee amman tanaatis aboo dhaabbadhu yoo jetteen awoo na dhiisi awoo na dhiisi numan jettuu khalqiin. Yaada gaarii nama sii yaade harka darbita? Mucaan kun haalli isaa kun je'e bar waan nama ajaa'ibu. Kaafiraa je'e yookaa gurbaan kun. Hay Rasuulli sallallahu aleyhi wa alihi wasallam A'uuzu billaahi mina sheyxaani rajiim je'i odoo siin je'uuti namaan deemi jettaan yookaa munaafiqaa yookaanuu dallansuu keessa waan Rasuulli salawaatullaahi wa salaamuhu aleyhi je'eenillee hin dhageenye jedhe. Mee laali gaa yaada gaarii nama sii yaade a'azzakallah a'uudhu billaahi mina sheyxaani rajiimiin bar waan laaftuu seene bar jaalowwan kiyya odoo jachi jenne kun qalbiirraa jenne foon keenyaa fi dhiiga keenya waliin walitti laaqamte wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru sheyxaanni humna nurratti hin qabuun isiniin ja'a yeroo dallansuun nu dhufte san A'uuzu billaahi mina sheyxaani rajiim Yaa Rabbi siinin tikfamaa sheyxaana darbamaa kanarraa sharrii isaatirraa siinin eegamaa jechuu qabna. Yeroo san du'aa'ii teenya nuufi qeebalaa warra du'aa'iin isaanii marti qeebalamteef irraa Rabbi nu haa taasisu. Ta lammadaa jaalowwan kiyya zikrii godhuudha. Wadhkur rabbaka idhaa nasiita. Ikrimaan rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu ibnu abii shayba fii musannafihi wa abun nu'aym fil hilya rahmatullaahi aleyhimaa rahmatan waasi'a. Wadhkur rabbaka idhaa nasiita. Rabbii kee yaadadhu yeroo irraanfatte jechuun idhaa ghadibta yeroo dallante Rabbii kee yaadadhu jechuudha. Alaa bidhikrillaahi Taxma'innul quluub na dhagaya Rabbi yaadachuudhaanii miti qalbiin xumaaniinaa ta arkattuu ka nuun je'e abbaa qalbii uumeen isiniin ja'a jalla jalaaluh yeroo san subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbar jennee zikrii yoo goone wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru dallansuun nuti qoma keenya keessatti agarru nurraahi deemtii jechu. Ta sadaffaa wanni nuti godhuu qabnu maali ni beeytanii? Mindaa nuti arkannu mindaa san yaadachuu qabna. Namni yeroo dallane, yeroo aare, aara isaa liqimse mindaan isaa asii asii miti. Waqaala jalla thanaa'uh wal kaadhimiina al ghayza wal aafiina anin naas wallaahu yuhibbul muhsiniin. Warri Rabbii sodaatu jechuun. Isaanowwan dallansuu isaanii liqimsanii. Sifaan muttaqtootaa, sifaan warri Rabbi sodaatuu, yeroo dallanan, dallansuu isaanii san ni liqimsan. Wal aafiina aninnaas, ammaas ilma namaatiifi irra dabaranii. Allaahaanis jalla jalaaluhu warra dalagaa isaanii tolchee bareechee hojjatu. Ni jaalataa je'e bar. Aboo isinii fi maatii teessanuu warra Rabbiin isin jaalate irraa Rabbi isin haa taasisuu. Maaltu sii hafe boo? Maaltu sii hafa mootiin guddaa yoo si jaalate? Jalla jalaaluhu khudhil afwa wa'amur bil urfi ay bil ma'aruufi wa'arid anil jaahiliin. Qabadhu, furadhu, irra namaa dabruu furadhu. Wa'amur, ajaji, bil urfi jechuun bil ma'aruufi, waan jaalala Rabbii keessatti beekkamaa tahetti ajaji. Wa'aarid anil jaahiliin, warra wallaalaa taherraa garagali. Nama wallaalaa waliin wal laltaa? Keessaawuu nama si aarsuudhaaf dhufe isaa wajji wal laltaa? Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh taarika kana isiniifin himaa je'ee hin dhufne, ammumaan tana Rabbiin asitti na razaqe. Taarikni san maali ni beeytanii? Nama cufaa wajjiin wal mormuu, wal loluu hin barbaachisu. Gaafa tokko harree fi qeeransaatu ture. Harreen maal jetti? Citaa. Citaan magariisaa bar. Green. Arungwaadeedha moo kam? Garuu maal je'e qeeransi? Citaan kun magariisaa je'een. Harreen jaalawwan kiyya magariisaa mitiiti buloodhaa jetteen. Hay akkamitti boo hay citaan magariisa malee jeen. Harreen abadan magariisaa miti buloodha malee jetteen. Yeroo kana nuun deemi jetteen. Haya, nama addaan nu baasu jiraachuu qaba gaa. Eenyu bira dhaqan? The king, mootii bira dhaqan, leenca bira dhaqan. Yeroo leenca bira dhaqan, "Yaa leenca, yaa gootaa keenya, anaa fi qeeransaatu tuutu wal morme. Citaan kun ani buloodhaan jee, qeeransi ammoo magariisa jee, murtiin ati nuu kennitu maalii?" jennaanini, leenci "Citaan kun magariisaa miti, buloodhaa" jeen. Buloodhaa yeroo je'uuni eenyututu injifate? Harreetu injifate gaa. Haya, yaa mootii keenya, yaa dura taa'aa keenya, waan qeeransi kun naani falmee mataa na dhukkubsiise, qixaaxa qaxxayiinii jetteen. Torbaan takka nam takkaa waliin hin dubbatinii jeen. Yeroo kana deeman gaa. Leenci qeeransatti dhufeetiti, "Sa nama wajji wal falmitu hin filattu hiyyiin? Egaa cufa wajjimu live seentee waayyuu deebii godha. Ay, waan garii garii ta waliin jennu laashin bira dabarta. Obboleessa tanyito tokkos waan fedhe siin haa jedhu, maal taate moo? Ay, waayyuu wajjimu magariisaa ni beeku, abbaa wajji wal falmite laalii jeen. A'azzakallah, wanni godhuu qabnu maal waliin jennu? Rabbiin tiikfamu, eegasi zikrii godhu, eegasi mindaa Rabbi biraa arkannu. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, san yaadachu tana je'eetiti jilsatul istiraahateen taan mindaa jennee miti, qixaaxa Rabbii sodaachuudha. Amma san if dura fidu, humnaan qaba jettee naman miidhin, aangoon qaba jettee yeroo dallante san naman miidhin, horiin qaba jettee naman miidhin. Inna baxsha rabbika la shadiid, qabaan Rabbii keetii jabaadha. Laa tazlimanna idaa maa kunta muqtadiran, فالظلم عقباه يأتي بالندم. نامت عيونك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. Ani humnaan qaba, aangoon qaba, horiin qaba, caccabseetiin waan xuuraa kana kararraa meeysaa yoo nama jettu taate, humnaan qaba jettee, booddeen nama miidhuudha sheenaadha. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, ati ijjitee raftee jirti, garuu ka miidhame san dammaqaadha. Yad'uu alayka, sirratti Rabbi kadhata, ijji Rabbiitis tarabtu waa hin taane. Humnaan qaba jennee nama miidhuudhaaf yoo anjamaa goone, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, kanurra humna qabuutu jira, inni Allaha jalla jalaalu. Qixaaxa isaa san laallee sodaanneetiti namaaf irra dabaruu qabnaan isin hin jaa. Waa xiqqoo takkaatu tun nu hafe, san jilsatul istiraaha boodatti deebina. Anis kan hin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate, warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Warra sifaa fokkottuu tanarraa qulqullaawe Rabbi nu haa taasisu. Amala gaarii warra Rabbiin isaaniif kanne irraa Rabbi nu haa godhu. Gubbaa keenya akka bareechetti keessa keenya sandara Rabbi nu haa bareechu. Warra gama Rabbii deebi'u Rabbiin nu haa godhu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون، عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, khuxubaa guyyaa takka irratti dawaan dallansuu waan dhumuu miti. Ta biraati jira. Yoo dhaabbachuu jiraanne taa'uu qabna, yoo taa'uu jiraanne ciisuu qabna, ammaas wadda'achuu qabna. Irra guddoon isii, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, yeroo dallane ilmi namaa waa hedduudha afaaniin haasawa. Dawaan isaa takka maali ni beetanii? Callisuudha. Yeroo aarte san akka aarte sanitti hin deebisin, cal je'i. Cal jechuun milkirraayi. Jecha kana ka je'e anaa miti, gootaa dhiirtooleeti je'e sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع والدارمي في مسنده وصححه علامة الألباني في السلسلة، رحم الله الجميع رحمة واسعة. Min hadiisi Abdillaahi ibni Amr ibn al-Aas radiyallaahu anhumaa qaal, qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, Man samata najaa jedhe. Namni hamturraa callise najaa, nagaya bahe, milkaawee je. Rabbiin addunyaa fi aakhirattuu isin haa milkeessu. Namni sharriirraa yeroo dallante san nafsiyyaan tun ammaaratu bissuu, jallotti nama ajajji. Liqimsi, hin dubbatin, cal je'iinii milkooytee jirta. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Wal hadiithu muttafaqun alayh min hadiithi Abii Hurayrata radiyallaahu anh. Namni Rabbii fi guyyaa irraa boodaatitti amanaadhaa namni ta'e, sharxiidhaa bar. An Allaahatti nin amanaa, guyyaa qiyaamaadhaatis Khayrii xiqqoo taatus, hamtuu xiqqoo taatus nin arkadhaa je'ee namni yaadu, falyaqul haa ja'u, khayran wahuma gaarii haa ja'u, aw falyasmut yookaanuu haa callisuu je'e. Namni callise najaa bahe. Tan jaalawwan kiyya ka islaamaa irra guddoo fi bareedduu isiiti. Yeroo dallansuun namatti dhufte san gara salaataa fiiguudha jaalowwan kiyya. Walaqad na'lamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Allaahaan akkana je'e bar jalla jalaaluh nutiin kun yeroo mushrikoonni waan hin jirre siin ja'an qomni kee akka dhiphatu ni beeynaa fasabbih bihamdi rabbika wakun mina saajidiin ay minal musalliin Rabbii kee haara faarfamaa ta'e waliin Isa qulqulleessi, ammallee warra salaatu waliin tahi. Jum'aa dabarte jaalawwan kiyya ka Islaamaa sadarkaa salaataa waliif hin himne. Salaatni tun boohartii mu'mintootaati. Akka Rasuula keenyaaf sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam boohartii taatettii waliin jenne bar. Arihnaa bihaa yaa Bilaal, yaa Bilaal salaata tanaan hara nu fudhachiisi akkas je'een. Salaataan boohartii fudhachuu. Riwaayaa biraa keessatti gabaabsineetuma wal hadiithu fi silsila Huzayfaa ilma Yamaanirraa dhufe isaa fi abbaanuu sahaabaadhaati radiyallaahu anhumaa Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam idhaa hazabahu shay'un yoo wanni takka, yaadni takka itti dhufe yookaanuu cinqiin takka isa mudatte gara salaataati fiigaa nuun ja'an. Nutiis gara maalii fiiguu qabna? Gara salaataati fiiguu qabna. Waa hedduudha jaalowwan kiyya ka Islaamaa haasawa khuxubaa daqiiqaa soddomii keessatti ma'anaa dallansuutii fi dawaa isaa waan waliif himnuu miti. Muhaadaratti bareedduudha. Garuu san keessaa khuxbaa teenya ta arraan tanaa hadiisa bareedaa takkaan nurraa haa xumuru. Nam firiitu jira. Firiileen tunuu hedduu. Aayata reefun tana dabarsine. Wal kaadhimiina al-ghayza wal aafiina anin naas wallaahu yuhibbul muhsiniin tunuu firii bareedduu keessaa. Firii bareedduu san keessaa namni tokko yeroo dallane dallansuu isaa san yoo ka baafachuu dandahu yoo tahe dallansuu isaa san liqimse Allaahan jalla jalaaluh jannata isa naqa, huural eynii ta fedhe filata, ammas sadarkaa isaa jannata keessatti isaaf ol fuudhaa ja'an Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Wal hadiithu rawaahul imaamu Abuu Daawuud fii sunanihi wa ibnu Maajata fii sunanihi wa Tirmidhiyyu fil jaami bisanadin hasan rahmatullaahi aleyhim rahmatan waasi'a min hadiithi Mu'aadh ibni Sahl min hadiithi Sahl ibni Mu'aadh al-Juhaniy radiyallaahu an anna al-habiiba an-nabiy sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallama qaal Man kazama ghayzan wa huwa qaadirun alaa an yunaffizahu Namni dallansuu isaa liqimse, haala dallansuu isaa tan gurbaa irraa aare san irraa baafachuu ni danda'a. San waliin namni dallansuu isaa liqimse Allaahan jalla jalaaluh matoolee ummataatirratti guyyaa qiyaamaadhaa isa yaamaa likay yakhtaar akka filatuuf. Fii ayyi huurin shaa, huural eyni irraa ta feete filadhu ja'anii Imaam Al-Mubaarkaafuuriyyu rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a. Huural eyni irraa ta feete fidhadhu jechuun jannata qananiititi isa naqa, ammallee sadarkaa isaati isaaf ida'aa je'e. Warra jannataatirraa Rabbiin isin haa taasisu. Hadiisa bareedaa takka keessatti hadiisa kana Imaamul Albaaniin sahiihun lighayrihi je'een kamaa fii sahiihi targhiib. Rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a min hadiisi Abi Dardaa radiyallaahu anhu qaal. Qultu yaa Rasuulallah dullanii alaa amalin yudkhilunil janna, yaa ergamaa Allaaha, dalagaa takkarra na qaceelchi, yeroon an dalagaa san hojjadhe taniin jannata itti seenuu je'eetiti Rasuula gaafate sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Faqaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, laa taghdab walakal janna, hin dallanin, siif jannatni taatuudha je'een. Arraan tana bar wanni nama gaddisiisu, as keessa nama jiru bilastithnaa nam takko odoo hin baasne, gatii maallaqaa naa himi yoonin je'e, cufni keessanuu aalimootaan isinin ja'a. Maallaqa sumunii qarshi 1000, miliyana akkatti godhan isin cufaatuu ni beeytan. Garuu xarraqqummaan teenya maali ni beeytanii? Yaqiina sina hin qabnu. Awoo, jannataa fi maallaqa asiiti walitti madaalta? Jannata keessa bar fiiha maa laa aynun ra'at walaa udhunun sami'at walaa khaxara alaa qalbi bashar Allaaha je'e bar jalla jalaaluh, wal hadiithu muttafaqun alayh min hadiithi Abii Hurayrata radiyallaahu anh. Jannata keessa waan ijji tee takkaa hin agarreetu jira. Manneen addunyaa, aboo tana hujii manaa isiniif haa kannu. Daqiiqaa 40 umrii tiyya mana akkasitti bareedu wa rabbil kaaba hin agarre. YouTube yoo seentan The One ja'a maqaan isaa. The One Mansion ja'aati Google godhi, ni rifatta mana guddina isaa. Aboo, manni addunyaa ka akkana bareedu ka aakhiraa sana akkamiin jee. Wa rabbil ka manaa miti bar, sagaraa diiddam qaba manni kun. Fiihaa maa laa aynun ra'at, bareedaa kana agareemi, achi immoo waan ijjeen teessan hin agarreetu jiraa jee bar. Walaa udhunun sami'at, waan gurreen keessan hin dhageenyeetu keessa jira, waan qoma teessanirra hin yaaneetu jira. Asitti waan meeqa niyyatte ta achii wajji walitti hin dhuftu bar. Laa taghdab walakal janna, hin dallanin, siif jannataatu tahaadha. Yoonin dhugaa qunname Rabbirraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaanarraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjachuu dhaburraa Allaahaniin tifama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ani ibidda jahannamitti, wal'iyaadu billaah, darbamurraahis Allaahaniin tikfama. Anis kanin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate. Warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya ta facaate cufaatuu Rabbi walitti nu haa qabu. Addunyaa fi aakhirattuu Rabbi jiruu gaarii nu haa jiraachisu. Addunyaa fi aakhirattuu Rabbi nu haa milkeessu. Allaahumma a'izzil islaama wal muslimiin. Allaahumma a'izzil islaama wal muslimiin. Wa adhilla shirka wal mushrikiin. Wa dammir a'aadaa ad-diin. Wa hamil islaama fi.